Guys, filmi akkam ture. Gaafa intalattiin achi fiidee dhuftee gurbicha mormatti xaxamtu maammishaan rifatanii kimbil jedhan. Akkam isa godhan naanti. Odansoonni kiyyallee anillee waan harawa jaalannaa yeroo nama wal argummoo qabrir jechuun amara kiyya. Sanuyyuu immoo ruutatti hin himne akka isheedhaan wal argu. Intala jaarsa qabu jaartii qabu eksiin intalli durii jaalalleen durii dhuftee mormatti maramtu hunduma keenya kuwwadhe rifachuun ammaka. Kuf jennee miti. Naguma gaasi maamishaan istaayilii jijjiiratanii dhufan. Inde africh qabrir jedheen qabrir jedhu. Way ruuttaa obsasiif haa kennu. Innaa afrishadha. Ruuttatti nimnedhe akka intalattiidha wal argu. Irruma deeme laphee ishee garuu. Innaa kan kana godheef immoo isaan lachinuu miira hin taane keessa jira waan ta'eef dursa tana waliin haasofsiisee san booda ruuttadhaan wal agarsiisa. Yoo isaan lamaan wal agarsiisee booda isaan iyyuu wal lolanii. Kanaaf iyyuu tasgabbeessee booda isaan lamaan wal agarsiisa. Namni kamuu sababa kiyyaan akka gadduun barbaadu. Natsiini jireenya ishee balleessiteedhanii namoonni baay'een dubbataa turanii isinillee dubbachaa turtanii. Kanaaf iyyuu anallee naggadditanii jirtanii wanta hundayyuu dubbiidhaan waliin furra. Wanta jiru hundayyuu waliin dubbannee waliin furra jedheetanii gara Finfinnee dhufaa jirti jedhee na arguuf baay'ee hawwitee jirti irra deddeebitee bilbiltii sima bilbilamoo isheetti bilbilaante innaa hin dhufti wal arginaa kanammoo kanan taasisu isheen illee miira kana keessaa baate kana booda gammaddee akka isheen jiraattu jireenya nama kamiyyuu akka saba kiyyaa baduu hin barbaadu gammachuu namaa malee gadda namaa arguun jaaladhu jedhee jira. Qabrar jedhee eege maamishaan illee isa duuka qabrar jedhanii istaayilii jijjiiratanii maxxu. Innaa saniif jedhee ruuttaa ittiin himne sana booda asii sirreessee isaanii wal agarsiisadheeti saba kanaaf jedhee intalattiin dhuftedhee dhufnaan intalattii akkuma argatu isaan fiigdee mormarratti maramte inni illee mormarra maramee wal qaaneffachuun amma wal qaaneffatan. Isheen iyyuu yeroo miidiyaa irratti akkasitti haasoftu waan na rukutti se'ee jedhe yeroo na bira dhufte Abrish. Namra dhufnaan immoo jettee hin saalfattee akkami jireenya naanin bakka gammachuu malee wanta waan durii jireenya nan gaafatanii akka amma gammadeen jira baay'een gammadee jira ijji kiyya amanuu dadhabee irrifattee hoollattee innaa ijji kiyya amanuu dideettee innaa akkami haala jijjiirama irratti argite maali akkami jennaan inni furdattee jirta xiqqoo jetteeni inni immoo guddattee jirta dheeni waggaa tokko akkas jedhan erga wal arganii. Walqaaneffatanii isheen immoo rifadheette hin oollattee inumaa yoo kaameeraa sirraa cufa yoo wanti haasoftu yoo kaameeraa sodaate jennaan rakkoon qabu jettee innaa waa'ee isa miidiyaa irratti dubbatamuu kana wanta na gaafattu qabdaa'ee anillee san booda wanta si gaafadhu qabaa jedheeni sababa kiyyaan akka ati gaddituun barbaadu yeroo hunda gammachuu kee arguu barbaada namni kamiyyuu sababa kiyyaan akka gadduun barbaadu kana boodatti illee jireenya itti fuftee nama gaarii ana caalu argattee akka jireenya kee waliin jiraattu akka yeroo bareedaa qabaattu akka gammachuu kana booda gammachuu si waliin arguu dura maqaa ishee beeksistee jirti maqaa ishee beektan jedheeti jalqaba seensa irratti. Innaa gammachuu kee malee kana booda boo'icha kee arguun barbaadu jedheeni innaa haala jireenyaa gaafannaa waa'ee jireenyaa nan gaafatini waan jireenyaa na gaafatte gammachuu kiyya ammaa kana na jalaa balleessa ani gammadee jira baay'ee gammadee si arguu kootiif jetteeni innaa amma waa'ee duraanii waa'ee jireenyaa waa'ee gaafii kanaa gaafannaa nan gaafatin gammachuu kiyya balleessa jette baay'ee gammadee jira innaa ammachuma waan isa miidiyaa irra jedhamu kana akkamii jennaanini abdiin itti hortee jirta. Jireenya amma jiraattu kanayyuu gammadaa akka hin taane anaan immoo abdiin itti hortee jirta ammallee taanaan inni jireenya ati itti jiraattu kuni dhugaadhaan fudhadhu gammadaas miti hin tura malee ati kan kiyya si godhachuun kiyya hin oolu hin taatammoo jette akkas hin jedhini abbaati daarri jennaan inni sammuun kiyya amaniin fudhatu jette akka tamantuuf maalaa godhu jennaan homaa akka guutuun barbaadu garuu dhamanu amma garuu miira gammachuun natti dhagahamaa jira waan si argeef baay'ee gammadee jiratteeni. Innaa bakka baay'ee odeessuun barbaaddu ergasii Abrishi anaaf situ nubatin malee ammayyuu duuba deebiiti barreeffamootaan si barreesse ilaalee seerumaan adda baane situ akkas gadhee fudhatin malee anaaf seerumaan adda baane akka adda baanu sitti mee jireenya jalqabee jennaanini abdii naaf kennitee jirta abdii naaf hortee jirta. Abdii wanti naaf gootee jira innaa immoo hunda caala kana aarse isa ati miidiyaa irratti hin beeku gonkumaa jettisanii jetteen aaraan akkas hin jenne jaalallee kiyya akka taate dubbadhee jira Abrish afaan hin dubbatee nama amansiisuu tanan beekatti beekanna akkas hin jenne jaalallee tiyya akka taate dubbadheen ture jedhe amma immoo
ati jireenya itti jiraattu kana gammadaadha jedhee itti fufta jedhee hin amanee fudhatu sammuun kiyya. Hin unturu malee guyyaa tokko kan kiyya ta'uun keenya oolu jennaan inni akkasin jedheedhaan jireenya kiyya qaba. Akka tamantuuf maal gochuu qabannan bakka namanu sammuun kiyya fudhatu jetti. Hin amanu fudhatu sammuun kiyya. Innaa Abrish maaf akkasnaan jetta ati abdiin natti turtee jirtannaan inni ati akkaataa itti hubatte malee ani adda baane siin jedhee jira. Meelaalii dubartii kasii barreessee barreeffamoota garaagaraa jedheeni ergasii ishee ilaalaa garuu abdiin afurtee jirta. Ani abdii malee akkasin jedhu. Innaa ammoo kanas siin jedhee abdii kanas sii kenne osoo ruuttadhaan waliin barin duraa jedheen akkasii miti jetteen. Inni immoo dide. Eessa jiranii rakkoon achumatti fura. Inna har'a laaqana si affeera jedheeni waliin guyyaa guutuu ooluu qaba jennaan lakki akkasin jedhini waliin ooluu hin dandeenyu jedheeni. Innaa laaqana si affeera san booda gara biyya keetti deebitaa. Innaa immoo jireenya gaarii akka jiraattu kana booda itti gammaddee akka jiraattu kana booda akka boossuun barbaadu jedheen. Isheen gammaddee jirti dubbachuu dadhabdee hoollatte waliin baratan fakkaata barumsa irratti illee goobazii turteedhe anillee goobazii ture jedhee innaa waliin barumsa baratan fakkaata. Innaa mucoon isaa arginaan dhiiba gammaddee ilmaa dubbachuus dadhabdee qaanoftee bakka yoo inni addaa sooyyuu lafa laalti maa akkas qaaneffattedha. Maa akkas qaaneffatta. Innaa gammachuun silaa dhuguma dubbachuuf mucaawwan baga isarraa adda baate kun nama bultiif ta'u miti. Innaante osoo immoo wanta gaarii kan hojjetu ta'e jechuun osoo nama gammachiisuuf yookiin eeyyan natsiinis arganaan gammaddee jirti. Namni akka ittiin gaddine barbaade dura mana isaatii qulqulleeffata. Ruuttaan amma naarti. Naartu naante miti ruuttaan iyyuu rufadhee maameeshaan gombis qombol jedhanii lafatti gaggaranii oolanii. Anna achi fiidee eegsisii duraanitti bar mormatti maramtee akkasisa dhungachuun naante rifachiisu. Innaa ruuttaan kan arginaa naarti. Ammachumaa maal jedheeni ruuttaadhaan waliin agarsiisa. Kana booda haasofnee xumureennaani yoo dhimmallee qabaadhe simaaf sim waliin xumura malee ruuttaa wal arguun barbaadu jette. Barbaadu ruuttaadhaan wal arguu. Bakka kan har'as xumurru gaafa biraas wal arginu wanti xumuramu bakka sima wajjin jedheen akkasitti xumureen ishee ruuttaa arguun barbaadu jettee. Innaa immoo haga ammaa sammuun ishee amanee fudhande maal jechuu sammuun ishee amanee fudhan waa jedheen taata. I don't know. Kana siin jedhe immoo osoo ruuttaadhaan walitti dabalamin dura akka jireenya gammadaan jiraanne akka waliigaltee hin qabne kanuma argaa jiru kana ittiin kanuma argaa jiru kana waliigalteen jiru gammaddee ta'an jiraachaa jirtu hin tura malee ati kan kiyya ta'uun hin oolu jara sararanii wal qaaneffachuun. Sirmaayyoo osoo immoo ol fuudhanii jaratti waliigaluun ooltu. Abboon fuudhin Abrish intala tana fakkaattu. Abrish dhiira gaalaaf ta'uu miti. Mindinnoos ruuttaa irruma deemi laphee hin boossi. Akkasi dhungatti innaante enna baay'een dubbanne wanti isheen akkas dubbatti waa'ee duraanii wal gaafannaan isheen saalfatti waa'ee wanta darbee jireenyaa wanta haaraa maal turenna wanta haaraa hin jiru si arguu malee jetteeni bakka waan biraa wanti haaraa jireenya kiyya irratti hin jiru hunda caala si argachuu si arguu kootti baay'ee gammadaadha jette ija kiyya amanuu dadhabee tirrifatte hin qaaneffattaadhaan inni iyyuu qaaneffatte bakka dubbiin kanaan dhufee fiilmiin kanaan dhufee dhumee bakka har'a laaqana hin affeera san boodatti gara biyya ishee deemti. Waliin ooluu qabannaan hin didee soba malee olumaan oola. Silaa ruuttanuu walitti buufate akkasitti mushkilaa fi kadiiriin uumame qabrarri jedhee egaa ani nama haaraa arge amala makiyya qabrarri jechuudha. Namni sababa kiyyaan akka gadduun barbaadu namni akka sababa kiyyaan bo'uun barbaadu waan ta'e gammachiisu malee jettee shaggaa gootee isa san naciin baga gammaddee garuu ruuttaan hin gadditi kaa mushkila kadiir. Hundaafuu baga mucaa miira san keessaa baaste baga baaste kana booda gammaddee jiraachuu qabdaa gammachuu kee malee gadda kee arguun barbaadu hin aarsu ruutta mee amma namni jaalattan gokkoo akkuma keessanitti fudhaati namni jaalattan tokko eegsisaa miti nama tokko dubartii takkan gaafa akkas jedhu naartani mee isin akkuma hiriyoonni kiyya jechuudha yemri nama laachi dhugaa kun isin hin jedhe obsa ishee dhafaa kennu malee ruuttaan Abrish godhe baay'ee nama aarsa kalas. Wanti sirreessuu qabu yoo ta'ellee nama biraa dabalatee yookiin nama akkasii malee akkanatti arge hammattee san dhungattee moo hin ta'a kun yoo nama. Ante qabrarri bira maammaa lamin hin qaraabbatan. Ante qabrarri jedhee egaa ministirii bichaa naan argatan isin ministirii naa erga gaa'isuchi ministirii akka Abrish naa erga nama dhiira naa wayyaan. Akkasi gaa'isuchi dubbii nagarii tabalaasha. Eksiin raayitii ta'uu hedduma akka. Hanga barbaade ilu ta'u kan kiyya si godhachuun hin oolu jireenya ammatti jirtu kun gammadaa miti innaa ammoo akkasaan jettee na taasofte turte kana siin jedhu duraanii osoon jireenya jalqabini anammaa bitti daadhaa innaan dhageessu isheen akkam godhee si amansiisu reedhe
ነጽዬ ቻኔ ሰኑ እና ጋይሶችዬ ከንድረት ሩታ ብረት ነፃነት ነጽዬ ቻኔ ከንታሰ ተነከረን ከንደገነፍ ችግር አለ የለም እንዴ ችግሪን ቀሙ ነው ጋይስ እና ነገር ይብዱብና ረካስት ዱመቴ እንተለቲን ባይና ሶፍኔ ኩመን ስለስን እንጀደኝ ሰሳልፈቴን ቃኖፍቴ ሪፈቴ ሚረ ገመቹ መሬ ሚረ ብራ ከነት አጋማን ዝሬ ደከነኑ በደቴ ሚረ ገመቹ ኩን ሞ ከነራን በኔ ዋነስ አርጌፍ ባይ ገመዴ ድረቴ ጡልብ ጀቻ ድፍቴ ሐመቴ መርቴ ኡንገቴ ይሄ ደከክሊና ነጋምቡላ ገና ባይ አርግደው ጅራን መለስትሪ ሰሪና ያረዳ